Ani otoo jechuudha dhugaa keessan dhaqee tooni wantichi sun sitti erge, screenshot sana keessan dhufe sitti erginaanini, dura maal naan jette? Indee maal taateeti maraattee siin jedhe. Achi erga atuutti batte natti fakkaate, erga si sagalee deebistee na argite, achi maal sin jedhe sana Ennaa maaliif akkas naan jettaati? Agartee mini ija kiyya si agarsiisa miti. Dhagaye, dubbichi siisii jedhamee jennaan ani immoo qoy nan Maamsi ati akkamitti taadaati, akkamitti biiftuu guyyaa guutuu wajjin lafa lafaa ooltu, akkamitti ani hunda'u? Guys, dhaggeeffadhaa, wanti kuni biiftuudha jedhame, namni sun immoo viidiyoon dhuguma na bira jira namoo jechuudha. Kazaa viidiyoo sana maalan godhe? Irratti ergee, viidiyoo dhaggeeffattee gizee 5 irra deebi'ee ilaale jette. Maal jechuudha gizee 5 irra deebitee ilaalu? Viidiyoo na argite, by the way. No, nuti ajandaallee hin barbaannu lubbiyyee. Dhuguma akkasis ta'ellee ani nama ofitti affaruu miti, garuu dammoo na'u jette jechuudhaaf xiqishuma si hafe, okay? Biiftuu, amma zin jedhame, amma zin jedhiti, wannan karaa keessan si erge ilaali, okay? Amma na ergitee dhuftee? Amma si Laaleen dhufe, laaleen, laaleen. Wantan irratti Laaleen dhufe hin bar na ergite TikTok irraa. Isaa miti, isa miti, isas miti, isasi wanta nani mitis eeyyen jechuu dadhabee jira si galee. Sababni isaa wanna na bira jiru jiraan. Jechuu eeyis mitis jechuu hin danda'u. Nama lamaan keessa iyyuu hin jiru. Eeyis hin jedhu, mitis hin jedhu. Fiddanii reenuu ilaalla amma shagiraalle. Manuman taataalle. Inni amma WhatsApp seene mana ergitee hin jirtu, maal allaala reeshii gabichee. Obsi, obsi, obsi. Garuu akka kanatti No, maariyyee, dhaggeeffadhu, nuti odoo dhuguma qullaallee irraa qabaanne nu warra safuudhaan buluudha. Odoo dhuguma qabaanne nama ofitti affaruu miti. Garuu dammoo nama ajandaa barbaadeef uummata kanaaf garuu akka fakkaatu hin barbaadu malee buusa ofirraa tunis sun. Amma qoy, No, maal dubbiin maal irratti ka'e? ምን ችግር አለ? Odoon qabaadhes maal rakkoo qabaree taada? ምን ችግር አለ? በመጀመሪያ ደረጃ anan ani qabu ati qabda, kanaati ta'e qabdu, biiftuun qabdi, kan obboleettiin ta'e qabdu, biiftuun qabdi. Ani uummata irraan talagee hin qabu miti. Odoon dhugumoo qabaadhe I am ሙሉ confidence. ምን ችግር አለ? የራሴ ነው miti, anati qabdu ani qaba, maal rakkoo qaba odoo dhugumoo ta'e? Sanarraan kan hafe dammoo achumatti oduu keessan bukeeffadhaa, mashadhaa, miiccadhaa, tolfadhaa, nyaadhaa. Nuti kabajamnee jirra. Har'alleen dhuguma biiftuun qullaa lamaan alaa qabdi jettan immoo amtu እናታለ rakkoo hin qabu. Kun akkana xanilaa dhugaa rabbi seenaa uummanni jalartan kun record na godha. Seenas ta'e, maammis ta'e, biiftuu dhuguma qullaa ishii fidanii dhufan jennaan, kinoo dhugaa rabbi viidiyoo biiftuu qullaa fidanii dhufanii jennaan, immabeetanan birrii Itoophiyaa 100,000 amma akkaawunti keessan irratti isin galche. Kinoo zgaabeerin guyyaa haadha xiyyaa naa kennu, isin viidiyoo kee qullaa fidanii dhufnaan, kinoo madhaanalamiin misikirii amma birrii 100,000 akkaawunti keessan irratti galche. Iyyuu malee nama dhaggeeffattu. Si maali sobar dhaggeeffadare? Warra ajandaa barbaadu ajandaa argatanii, ajandaa argattanii itti sinitti maal jette si amanuun maali minaa gabbaashaan አንቺ ቢሆኑ Ani bar amanuu dadhabnaan fuudhee kara ani miidiyaa irratti hin baasne mar fuudheen karaa keessa dhufee sitti ergesaa. Sitti Lakkee maalitti ergitoo barbaade? Amma asitti si baasan, karaa keessanatti ergite san akkas masilu Ani waan hin fakkeessina. Lakkee oo ajandaa dhabdanii rakkoon qabu. Suura biiftuu yoo maxxansitani viral isinii baa, waa'ee biiftuutti irraa haasoftan viral isinii baa, kasin karaa keessa hidhattanii dhuftan immoo Waan sin haasoftan sin argin, an dhimma koo. Sila kanaafuu amanuu dadhabee traditionalichi ለምን አታወጪም? Miss biyyuuman uummanni kun yaa amanu, ati maaf hin baasne? Maarratti maal rakkoo qabu? Dhaqi akkaawuntii feekiidhaaf fidi, kiyya guddichi kun gubatu. Biiftuutu nagaa qabda. Maal No, dhugaa rabbi bannaati seena, akkaawuntii kee feekiidhaan kootu lakkoofsa naanatti barreessi, isaa seenitoo mana kiyya kana kiyya guddichi kun haa gubatu. Dhuguma sin haqqii qabdu taanan, wayi ati maammee, wayi siif maammee keessa namni tokko qullaa kiyya yoo fiddanii dhuftan yoo mabeetin akkaawuntiin keessaa gubatu. Jedhiin jedhe barsiidin jedhiin maammeedhaan wal galchan maammeetu ol baasa. Dhaggeeffadhu, waanuu hin beekna. Isin waan barbaaddani akkanan uummataa wal loluudha. Iyyuu malee nama dhaggeeffattu ati bareedduu. Abadan. Abadan. Nagaan qabdan ebboo. Wanna jammartan achumatti fixattanu naman dhageessu ishiin ofii iyyuu malee. Waan jammartan achumatti fixadhaan seenan mana ofii kiyya zimma dhabmee banan ajandaafan jammare isaanuu. Ta wal possote isaanuu, ta wal gadhiise isaanuu, viidiyoo immoo jalqaban argeera. Ammas hin amanneen viidicha. Isa bichaa miti, birrii kennitee kan jedhame na bira gahee jira. Jaalallee ishii maqaa wajjin na bira gahee jira. Inni akkamitti amanuu barbaaddan? Hin amanu, bakka dirqama miti amanuun. Wayi amanu hin amanu hin amanne, amanuu dadhabee naannotti erge, karaa keessa dhaqe. Hayi amanaa karaa keessa dhaqe itti erge amma namaa. Ani immoo maaltu keessa na galche? Argeennaan akka miidiyaa irratti hin baasne fanan daddafee dhaqee fuulduratti erge. Fuulduratti argee jennaan inni callistee live seente. Ani akka amma hojii koo fixadhee yaaduma waa'ee sana haasa'uun dhufne ennaa ta'e yaada live banadhee haasa'uu dhufe. Indee hoggaan dhufu maammee warra gaxaartan ofuma keessanii commentiidhaan itti na waamtan, itti na ergitan. Arra gaaggeettan arra gaagga'uun dhufe, mee maal godhinaan jettan na kortanana. Haye. Viidiyichi immoo wallaahi viidiyoo irratti oduu laaltaniin amantan, bakka amanuun hin ulfaata. Ishee har'a biiftuu har'aa tanaa miti. Biiftuun kun biiftuu fuulli ishii furdaa, nama furdaa ta'e, yaani qaamni ishee akka Itoophiyaa jirtu, viidiyoo ishii Itoophiyaa jirtu sana yoo argitan. Furdoodha. Isa bira darbee tooni jaalallee ishii Itoophiyaa jiru birrii diinaara 4000 ergiteef kan jedhame kanan ani na bira ga'ee arge. Maal godhinaan jettarreen mataa dhannaabbadhaa iddoon yaani maal baa keessanii na gootan anabboo. Cinqii keessan hin qabu. Tan walloltee maammeedhaan, tan ol baase maammee, mee seenee maal goote jidduutti as keessa na galfattan? Fuutanii achumatti fixadhaa dhimma keessa keessa na galfatinaa achumatti. Wallaahi achumatti fixadhaa. Waan na ergame arge itti agarsiisera. Khalaas, itti agarsiisera. Kan ammoo kan godhe ofuma ishiitiif qosoqqostee nama ofitti baaste. Ofuma ishiiti nama arrabsitee, har'a ganama arrabsitee raggaxxee raggaxxee kaanan ofuma isaatiif hin baase maammee. Khalaas, dhume, dubbiin bahe. Wanni godhamu hin jiru. Daabbo dhaqaa khalaas, achi lakki hubadhu ilaalennaan ergasii immoo deebistee irra galtee, "Oo, kuni baranaa miti," jette. Erga akkas ta'e viidicha naa erga ilaaluun barbaada jedhe, viidiyoo naa ergite. Viidiyoo amma kan ergite erga live seente jechuudha. An garuu duran arge. Viidiyicha immoo barreeffamni isaan naa ergan jaalallee ishii biyyaatiif ergitee diinaara 4000 ergitee wajjiniin wanta biraa keessa na galche. Ishiidha ishii miti, ishiidha ishii miti. An ofii kiyyaafuu wannoo keessa gibiggibii keessa hin jira. Ishiidha ishii miti, ishiidha ishii miti. Ofumaafan ofiin jedha. Viidiyicha soo argite hin amantus, ishiidha jechuu hin dandeessu, ishii mitis jechuu hin dandeessu. Biiftuu amma furdatte, amma qallatte tana miti kun asirratti biiftuu furdoo sana. በጣም itti nama yaani nama ergixanyaa dhattee haasoftuu hin danda'u. Hin beeku, ishiidhas jechuu hin danda'u, ishiidhas jechuu, ishii mitis jechuu hin danda'u asirratti. Lammata messageiin naa waliin naa barraa'e wajjiniin danda'u gonguma faraduu hin danda'u. Otuma ishii ta'es wanni na ilaallatu hin jiru. An baase nama biraa sa amma hiriyummaa karaa keessa dhaqetti tan baase nama biraa. Tan raggatamu seenaa. No, wanni akkas hin jiru. Ani dhufe live banadhee yaaduma haasa'uuf an dhufe, waggaan dhufe ajandaan biraa haasa'amu jira. Maammee har'a gaagga'i, maammee har'a gaagga'iidhaan commentiidhaan natti barreessan. ከዛ maammeetti ergee fide. Maammeetti ergeennee fide, maammeen maammee anumaa jedhee commentiidhaan na arrabsuu jalqaban. Maal godhinaan jedhu anaan. Islaama maammeedhaan ergaa ta'ee dhufan itti gaafatamummaa hin qabu sii galee. Otuma ta'e minaa gabbanyi isaantu warra raggate bara. Na dhageeffadhu ka seenaa. Ati immoo bakka kanatti itti jala ani bir namiidhaaf lolaan jiru. Asii Dhageeffadhu. Ana mallee akkuma duraatti siyaasaan dhageeffadhu ka. An just jechuun like ani akka wanti isitti dhaabbadhee haasaara malee ani dhugaarra dhaabbadhee haasaa. You know what I mean? Tokkoffaa irratti jecha yeroo sanatti jette viidichi dhuguma fakkaataa minaamin waay maaf akkas jetta? Innaa soba jedhu. No, dhugumayyuu haa ta'u na dhageeffadhu. Really, sa'aatii illee na dhageeffadhu. Ka duriitii miti, ka sa'aatii ammaa ka har'aa kana yoo ta'e wanti akkas akkas jechuun like akkaataa akka waan nama gammadee godhatte seenaa. An soban jaaladhu. Laa ani No, sobaa miti. gammadee. No, ani na dhageeffadhu. Moodii sa'aatii seente kokkolfaa akka nama gammadee, akka nama isi gammadee si galee miti. Amma isiif isi na dhageeffadhu kwa. Atiif isiin goddanyaadha. You know what I mean? Gammaduu osoo hin taane affaree tanani waan hin jirre tanani baay'ee. No, jedhuun qabdu kaa illee dhageeffadhu. Osoo affartee zim. Zim jedhee bara ofiif na qoxxanii na keessa baastanii bar maalin jedhee nama somaan jenne bar ishiin na gaafattee jennaan ani amanu ani faraduu hin danda'u. Bannaatish seenaa waan akkanaa dhiisi, bakka jechuun waan akkanaa haasa'uu iyyuu hin fedhu. Dhiisi ree, haasa'uu barbaadde. Biftu. እንዴት ላዩት ማለት እንጂ በህልሜ ራሱ እንደዛ መመስል ሰው አይደለም። Yaa cufame bar warning sitti kennita. እንዴት ነሽ? Warning qabda baakki shamma reefu sitti ergee toon warning qabdi naan jedhee bar. Hin jiru, hin jirtu, hin jirtu baay'ee. Warning sitti kenne miti. ያላ ትንሽ ምግብ Wallahi warning qabdi jedhee reefu sitti ergee.